nagaa caalu nagaa waaqayyo waaqa jiraata bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hundumaa keessatti dabalee isinii lafa baay'atu hordoftoota gidduu bituuf jedhu jalatti kan argamtan argamu kan jirtan hundumaa keessaniif isin jechuun jaalladha. Hordoftoonni gidduu yuuteef warri maatii naata ta'an laayikii naaf godha. Warri maatii naaf hin taane sabskiraayibii laayikii naaf godha. Na jajjabeessaa na guddisaa isin jechuun jaalladha. Maal isin calluma jettanii socho'a. Warra waa fi qabdan fa'i bunni itti naa godha isin jechuun jaalladha. Tole egaa boo'ichi shamarreen biyya Arabaatii galtee nu sodaachisee jira jechuudha. Nu sodaachisee jaalala akkamitti isin gochaa jira kan jaalanneeyyuu akka dhiibnu ta'utti jirti jechuudha. Guyyaadhaa immoo biyya Libaanoon ture waggoota 6 fi bara 19 bara meeqatti deemee biyyatti kanan deebi'ee gidduutti biyya galee eddan biyyatti galee booddee immoo deebi'een biyya Arabaa malee biyya Arabaa eddan himalee booddee karaa toora feesbuukiin baree haayinaan jedhee sanaa booddee anis nagaan gaafadhee sanaa booda bilbila kee erginaan jedhee bilbiluu natti tolu jennaan nan rakkoon qabu nan bilbila kee erginaan jedhee achumaananii bilbila koo ergee fi sanaa booddee naasofna ture. Asawwan baay'ee namatti tola ture. Asawwan baay'ee nama gammachiisa ture. Sanarraatidhaan kan ka'ee ani gala dhaabbachuuf deebi'ee waggaa tokkotti deebi'ee galee. Deebi'ee galee booddee magaalaa Finfinneedha dhaloonni koo inni Hawaasaadha kan jiraatu gara Hawaasaa deemee bakkee Hawaasaa kana keessatti bakkee bashannanaa bakkee maalii hundumayyuu na daawwachiise. Inni immoo shufeeraadha. Hojiinsaa shufeerinnatiidha. Osoo kanaan jirru gara gaa'ilaatti seennee waliin jiraachuu jalqabne. Mucaa tokkos arganne. Sanaa booddee immoo lammataas mucaa arganne. Kana gidduutti inni dhiisisuu jalqabee turuu jalqabee sa'aatii 2 ol turuu jalqabee hojiinsaa hojii shufeerinnatiidha. Maaliif turtaa? Maaliif giseen hin galtu gaafan jedheenii nan gaafadha garuu naaf deddeebisuu hin danda'u ture. Kana gidduutti anis maatii koo bira dhufee Finfinnee ji'a tokko ture deebi'ee galaa. Inni hojiidha hidheetu gara biyya biraan deeme maaliin ta'e jedha. Gidduu kanatti immoo maatii koo biraan ture. Maatii koo gidduu biraan ture keessatti yeroo wayii hin deebinaa gara manaa gaafa jennuun anatu dhufee si fuudha yookiin immoo birriin isiniif erganuun jedhamtis kanarraan kan ka'e hin teenya. Isa dhumaa kana gubbaa gara dhumaa irratti osoo akkattiidhaan jiraachaa jiru haa ta'uyyuu malee aniif inni walitti aanfannus malee innis bahees iddoo garaagaraa adeemee haadhiisuus malee nu gidduu jaarsummaan seenee hin beeku. Jaarsummaan tokko nu gidduu galee hin beeku. Guyyaa tokko garuu kacheedee dhufee mana warra isheetii jechuudha. Mana warra isheetii gaafa dhufee akkuma dhufeen deemee maalidhaa jennaan haadha koo dhukkubaa jedheen isaaniidhaan anaan garuu hojiidhaan jira. Gidduu kanatti wajjinidhaan deemee wajjin ergan deemee booddee gara Gambeellaa deema. Gambeellaa deeman hojjedha. Waggaa tokko ji'a 6 manni kiraa nagahaana jireenya jijjiiruu kan deema. Kanaafiyyuu na dhiisinaan jedhee anis hin ta'uun jechaa ture. Yeroo kanatti mi'a koo guurradheen gara maatii kootitti deebi'ee dhufee. Yeroon dhufee dhutti xiqqoo ture ji'a 2 moo ji'a 3 ture waatu odeeffama ture. Hiriyaan koo yookiin immoo kanneen ani faana gibbii tokko keessa turre maal jettiini warra biroo keessa hojjetaniin akkasittiin hiriyaan koo deemtetti naamna jennaaniin hojiidhaaf inni deemee ishiin achi deemtee gaafa jedhanii walitti taasawanii inni jaarsummaa ergee fuudhuuf jira mitiidhaa jedhanii walitti taasawuu jette. Sana gidduutti anis dhagahee akkamittiin jechaa ture. Inni garuu
egaa eddi jaarsummaa hergee gara fuudhumsaatti dhufee ani haadha ijoollee lamaatidha. Guyyaa gaa'ilichaa raawwatamee hin qabame gaafuma gaa'ilaa. Ishiin kun ijoollee lama qabatteetu taa'aa jirti. Haadha manaasaati. Inni immoo gaa'ila haarawaa ta'e raawwata jechuudha. Guyyuma sana qabamee guyyaa sana gaafa qabamuu hin beeku jedhee garuu dirqama ta'ee hin hidhame gaafuma sana. Guyyaa gaa'ilaa sana osoo hin taane guyyaa maaltii yookiin immoo millaashiiti kan inni qabame dhifama. Guyyaa millaashiidha kan inni qabame guyyaa 10 hidhamee waasiidhaan bahee. Sanaa booddee mana murtiitti dhiyaatanii haati mucayyoo yookiin immoo abbaan mucayyoo maalidha jennaan inni anaaf abbaa manaa kooti jennaan akkamittiidhaan ijoollee sin qabu haadha manaas hin qabu jedheetu dhaqanii dhufee gara keenya jennaan lakki ijoollee qabaa kinoo haadha manaa isaati jennaan inni kakatee. Inni yoo kakateeyyuu mushorittiinis mana seeraatti dhiyaatte. Ajaa'iba! Seenaan nama dhuga waqa ajaa'iba! Gaa'ila waggaa 7 wajjin jiraatte. Haadha ishee ijoollee lama dhiiseetu gaa'ila haarawaa qabate jechuudha. Har'a edda waliin gargar baanee waggaa 5dha. Seerri garuu gaafa sana waan ijoollee barbaachisu akka kennamuuf taasisee ture. Kana gidduutti duran kenna ture. Amma garuu waggaa 1 ji'a 6 eessa jiru maalidha hin jedhaniini ijoolleedhaanii jechuudha. Ani yoon bilbila na jalaa hin kaasu. Mucayyoon immoo dibbira jetti ishiin hangafaayi. Ishiin sirriitti hin beekti. Ishiin lammataallee baay'ee hin beektu. Waggaa waan ta'etti akkaniin akkasittiidhaanii isaan irraa gargar bahee. Dhukkuba sammuu ta'aa laata jedhee ilaalchiseen ture garuu nagaadha jedhamteetti. Homaa dhana tokkoyyuu hin qabu jedhamteetti. Ani sababa maatiin koo jiraniifan jiraachaa jira. Sababa obboloonni koo jiraniifan jiraachaa jira. Maaliif kun hundumtuu maalis haa ta'u maali obboloonni koo yookiin immoo obboloonni shamarranii biyyoota fagoorra jiranii maatii isaanii yookiin immoo maatii isaa bira walumaan dhaqanii gaafa waliin socho'anii namni nama baraa iddoo sin argatu jette jechuudha. Inni gaa'ila dhaabbate faana ijoollee qabadhaan. Ijoollee lama maal jettee qabaa akkasumas asis qabaa maal dhabaniiru maal qabaatanii jedhu. Ishiidhaafis bilbilee dhaabeera waan ijoolleedhaaf kennamuu qabu sana jennaan ishiin ittimteetti ittiin himnee waan hin beekuu hin qabu. Ani garuu bilbileefin ishiitti hime. Namni maal barbaadda jedhee gaafate jechuudha. Gaafetaan suni ani namadha. Yeroo tokko dhala humteedhaanii hin gammaddasi hin gadditasi waan baay'een yaada jennaan homaa miti. Ati waggaa 5 dura hiilte har'ayyuu ni boochaa garuu immoo isa boochuu kana akka ati dagattu akka ati irraanfattu maalummaan haadhaa maal akka ta'e haadha jabduu fi haadha kutattuu akka taatuu fi warri ogeessonni as keessa jiru isaan gorsa si laatu si jajjabeessu si bilbilu si gaafannaa waan ati keessa jirtu. Kanaafiyyuu jabaachuu qabda jechuudha. Mi'a asirraa maal barannaan jedhame dhiirri bara kana immoo maali ijoo dhaabbateetuma yoo dhaloota boochisaa jira shamarran boo'aadhuma jirti dhugaa dubbachuudhaaf. Waan yeroo ammaa kana yeroo dubbatan shamarreentu nama miidhaa jira yookiin immoo ilma dhiiraa miidhaa jira jedhu. Garuu dhiirri mana doonduma osoo gaa'ila qabuu gaa'ila irratti huumee dhalli namaa boo'aa jira. Haati boo'aa jirti. Inni intala sana biraa jiru sun maalidha? Inni lafa dubartii sanaa jiru maalidha? Inni dubartichi kana bira jiru maalidha? Mi'a naaf hin galle. Naafi hin galle waan naan galle jira dhugaa dubbachuuf jechuudha. Eddati gaalatti galtee eddati dhala godhattee booddee
jaalalleen kaleessaa jaalalleen sana yeroo barbaade sana yeroo ati hin jirre sana dabarsee kachettee dhufti. Miidhamtuun eenyu dharee siidha jechuudha. Fala dhabduun eenyu siidha jechuudha. Boochuun eenyu siidha jechuudha. Kanarratti dhugaan mootummaan jechuudha waliiyyannoo fudhachuu qaba. Dhugaan bakka waliiyyannoo fudhachuu qaba. Maaliif borcaan osoo waliin aanii Sekarang jechuun jaaladhamee sin na jabeessuu keessa itti naa qofaa guddaan sin jaaladha guddaan sin kabaja maatiiwwan koo eebbifamaa shaala'u.